Taatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، obboleeyyan keenya kabajamtoota dhiiraa fi dhalaadhaa, kanneen dargaggeessaa fi dargaggeettiidha, hundi keessanuu شرقا وغربا، أولا نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yaadachiisi yaa Muhammad, yaadachiifni kuni mu'mintoota ni fayyadaa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Kanaafuu obboleeyyan keenya, jiruun maaliin beekama dhiiroo? Miizaanni isaa maalirra keeyseeti madaalli wal isaa madaaltuun maali waan jedhamu laalla jechuudha. Ulamaan Islaamaa akka Hasan al-Basrii faan maal jedhan رحمه الله، Rabbi ramata haa godhuufi: ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي ولكن، ammoo iimaana jechuun ما وقر في القلب وصدقته الأعمال jedhan. Waan qalbii keessa، ليس الإيمان بالتمني، iimaana jechuun jechaa fi hojiin kan kee wal galuu qaba jechuudha. Uffata bichaa uffattee yoonii fi keessaa waan jechi kan kee waan biroo ta'e, hijaaba uffattee waan biroo haasoyte, imaama uffattee kalooyta kaayattee waan biroo haasoyte, mudawwir uffattee waan biroo yoo haasoyte, iimaana garteen je'amu jechuudha. Iimaanni kun, obboleeyyan kiyya, ni irrata, ni dabalamaas jechuudha. Ni idama, iimaanni ni idama. وينقص بالمعصية، ammoo gudrii dalaydee ni irrataa jedhan jechuudha Imaamu Shaafii رحمه الله. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, imaana kana keessatti namni wal dhaba jechuudha, haala imaanaa keessatti wal dhaba jedhan jechuudha. ينقص بالمعصية. Kanaafuu يقول الله تعالى، Rabbiin سبحانه وتعالى guujuu maal jedha? ويزداد الذين آمنوا إيمانا. Imaanni garteen آمنوا, yaa warra amane, isinummaanuu amanaa jedhatti deebi'ee Rabbiin سبحانه وتعالى imaana keessan haaroomsaa jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, imaana keenya ibaadaadhaan haaromsuu qabna, zikriidhaan haaromsuu qabna, qaraatii Quraanaatiin haaromsuu qabna. Akkanumatti qalbii goggoyduu, qalbiin gartee maan tana zikrii hin qabne, ta qaraatii Quraanaa biran jirre, ta zikriin biran jirre, akka mana onaati jala. إلى آخرها، jalqaba irraa qabnee hamma boodaatti, hamma dhumaasiidhaatti، لا تساوي غم ساعة، yaada yeroo takka bichaadha hin geessu jedhan, sanitti hin qixxooytu jedhan. Duuba duniyaan tun guutumattu jechuudha. لا تساوي غم ساعة، yaada yeroo takkatti, yeroo takkaa gartee sanitti hin qixxooytu jedhan, yaada akhiraadha jechuudha. فكيف yeroo takka kasaban sa'a takkaati jechuudha. Kanaafuu mee yaada umrii namnitichaan aaqil akkamit jedhama jee, namtichaan jannata gurgurate fedhii yeroo takkaa qofaatti jechuudha. Jannata umrii guutuu keessa silaa jiraatan sani fedhii sa'a takka bichaadhatti akka gurgurate akkamitti aaqila jedhama? Aaqilan jedhamu jechuudha. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: علم beekumsaan maletti كان كاذبا، kijibaadhaa taha jeenni ka beekumsaan maletti haasawu waan isaan galin jechu. وإن كان لا يتعمد الكذب، haa kijiballee haa itti yaadee kijibaltillee inni haa qasaduu baatu, inni kijibaadha jedhamaa jiran, biddiin keessatti waan hin beekne akkanuma akka dubbatu. وقال أيضا رحمه الله: ليس في الدنيا نعيم يشبه نعيم الآخرة. Duniyaan tana keessatti hin taane qananiin takkalleen ta qananii akiraa fakkaattu، إلا نعيم الإيمان، qananii sanillee hin seenuu jedhan jechu. Jannanni guddaan dura namni seenuu qabu addunyaadhaa kana jechu. Kun maali? هي الإيمان، Rabbitti amanuudha, Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergaa isaatti amanuudha, waan garteen maan tana imaanitti seenu hojjechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, kanneen dargaggeessaa, kanneen dargaggeettii, kanneen jaarsaa, kanneen gartee haadha dhiiraa, hundi keenyaa'uu qaceelloo Rabbi nu haa kennu, qaceeluu qabnaa. Ni'imaa imaanaa tanatti garteen maan tana kafruun hin barbaachisu. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية أيضا رحمه الله: والناس إذا تعاونوا على الإثم والعدوان أبغض بعضهم بعضا. Namni hoggaanii fi hamturra walii gargaare gariin isaa gariidha jibba jedha. Duuba yoo hamturra walii gargaaran jechuu kan ta'irra waliin gargaarre gara boodaa jibbannatti booda'an. Maal jedha Rabbii سبحانه وتعالى؟ الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض. Aduwwun ilal muttaqiina. Warreen har'aan tan hamturra wal jaalatan guyyaa qiyaamaadhaa amma namuutu wanta TikTok jedhanii irra geeffate, TikTok irra achirraa waan hamtuu kun irratti irra jiran. Irra gargaaruuf maaliif irra gargaaraaf? Irra raddii godhuu qabna malee wanni irra gargaaruuf maaliif hime? Warra hamtuchi irra haasa'u wanni jala keenya irra gargaaruuf maali? Guyyaa qiyaamaadhaa walitti xilaata ta'uudhaa ta'a jechuudha. Warri hamtu irra walii gargaaru. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين جا Rabbiin سبحانه وتعالى. Warreen hamtu irratti wal jaalatan gariin isaanii gariif xilaata ta'a. Guyyaa qiyaamaadhaa si kana na godhe, si guyyaa san na kasaadhe, si kasi jala deemeetiin akkana ta'e jedhan. Yoo dantaatee itti kunis jedhan jechuudha. Dantaatee jala na jala deemte jedhan kunis. Akkasitti galteen maqaa guyyaa qiyaamaa walitti xilaata ta'uudhaa ta'a jechuudha namoota. Kanaafuu obboleeyyan keenya, osoo guyyaa isa walitti xilaatan ta'anii har'a hamtu irraa wal qabuu qabna malee hamtu irratti wal dhiisuun hin barbaachisuu nama islaamarraa jechuudha. Ammallee wanni ilmaan kana namaa gattee jabeessu الذكر jedhan. Sheekh Abdullah ibn Taymiyyah رحمه الله akkam jee waa'ee zikriidhaa hogguu dubbatu, الذكر للقلب baate jechuudha. Namni yoonii fi zikriidhaan addaan bahe waa takka akkuma nama gartee qurxummii bishaan keessaa baate jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, har'a guyyaan jirru guyyaa jum'aadhaati, zikrii salawaata buusuu qabna. Irra guddaan nabiin keenya عليه الصلاة والسلام من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. Namtichaan taraa takka bichaa rahmatan irra buuse. Rabbiin 10 irra buusa jedha duuba, maasha Allah. Kanaafuu kana argachuudhaaf obboleeyyan kiyya tattaaffii godhuu qabna. Kan argachuudhaaf yaadaa fi galteen maan tana oguu teenyu oguu deemnu har'a guyyaa jummaa kana keessatti irra caalaa guyyaadhaa jirra. Kanaafuu galteen Nabii عليه الصلاة والسلام guyyaa kana keessatti salawaata irra buusuu heddummeessaa ja'a. Nuti faallaa sanii ta'uu hin qabnu, waan hin taane irratti barcaa godhuu hin qabnu, waan hin taane irratti haasawa godhuu hin qabnu, waan hin taane irratti yoo qooyni itti hafe malee osoo bakka san silaa guyyaa san firraa cufee jee guyyaa qiyaamaadhaa sheenaa namattaatii jedha. Kanaafuu sheenaan gotti guyyaa sangaa sheenoytee waan fiddu hin qabdu, waan kutte sii deebisuu hin dandeessu sheenaani. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, jabaannee Rabbi zakkaruu qabna. Akka qurxummiidhaatii fi gartee bishaaniiti jedhan namni gartee zikrii qabuu fi zikrii hin qabne. Kanaafuu gartee qalbiin zikrii hin qabne akka qurxummii bishaanii baateeti. Kun ammoo akka qurxummii bishaan keessa jirtuutti ni jiraata jechuudha. Qalbiin zikriidhaan jiraatti. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Rabbi سبحانه وتعالى duuba Rabbi wani qalbii namaa zik jettuun kayaan itti baname dawaan isiidhaa zikrume jechuudha. As deebiitu quraana qarai. Salaatatti salaati. Asii teessee mataa dhaabdeetuma guyyuu yaadaan mataa gara fingalchiin, obboleeyyan kiyya, karaa zikriidhaa haa addeebinu. Akkasitti سبحانه وتعالى Rabbi keenya zakkarree Rabbitti dhihaachuu qabna isinin ja'a obboleeyyan kiyya, yeroolleen gabaabduudha. Kanaafuu mallee وقال أيضا رحمه الله شيخ الإسلام Taymiyyah, alima guddaa من علماء الإسلام innini, kanaafuu sheekha islaamaa ja'amee jira, maal jedhuuba? الإيمان بالله ورسوله هو جماع السعادة. Rabbii fi rasuulitti amanuun waan milkii ta'e guutuu walis sii qaba ja'a. Laal obboleeyyan kiyya, waan milkii ta'e guutuu walis sii qaba ja'a. Kanaafuu milkii duniyaa akhiraa namtichaan barbaade Rabbii rasuulitti amanuu qaba, waan Rabbii rasuulitti ajajan dalaguudha qaba. Kanaafuu obboleeyyan keenya, jabaannee zikrii goonee hamturraa wal qabnee imaana keenya haaromsuu qabna, ibaadaadhaan haaromsuu qabna jechuudha. Qoraatii quraanaatiin zikriidhaan haaromsuu qabna jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya, dubbiin gaa huccuu uffatuu miti jenne jalqaba irratti. Kanaafuu dubbiin gaa imaanaa jabduudha. Imaana kana gaa قول باللسان وعمل بالجوارح. Imaana jechuun maaloo? Jecha afaaniin dubbattee humnaan hojjechuu jechuudha. Kanuma taa'eetuma afaanuma qofaan imaana haasa'u jira jechuudha. Imaana ni qabna moo dubbiin salaata bira jirti kajuu jira. Salaata bira maaliif hin jirre? قول وعمل jechaa fi hojiidha bar. لا وعمل بالأركان humnaan hojjechuu jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, haasawa akkasaasan haasawa gartee magaa warra gartee gommaa keessa hafuura baasuu taafu haasawni akkasii dubbii warra salaatu bira jirtu, warra salaatu badii dalaga maarroo dalagaan tuni waan sheexaanii talqiina nama godhee sheexaanii nama qabsiisu. Haasawa akkasii san firraa dhiisuu qabda. Warri haasawa akkasii san oofu olola kuni olola sheexaanaa akkasan hin gowwoomneen isinii dhaama. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, insha Allah ganama ganama gaa jaallan keenya gara biyya nuti gara qalbii kana jirra, gara lixa Oromiyaa kana jirra, karaa bahaa kan jiraniis takka takka gaa akkasitti risaala nu ergaa waan jedhanii fi ganama jummaa kana insha Allah bosti takka takka ni goona yoo Rabbiin fedhe insha Allah. Kanaafuu gaa irratti hirmaadhaa hordofaa isiniin jenna. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.